Kottu kottu si jaama diddeen ta'in nawaama rabbii guddaa si yaama kottu tahi islaamaa. Kottu kottu si jaama diddeen ta'in nawaama rabbii guddaa si yaama kottu tahi islaamaa. Lafaan gaafa san deema amma yeroo konkolaataa irra deemu yeroo hundi sammuun tun akkata kana taati. Laata lafa tanarra akkasi garuu barakaa rabbiin ilmii bakka san kaayinee ajaa'ibda. Hundarraa kan inni irraanfanne yeroo san achitti waan nama ajaa'ibu hundarra jechuudha. Masgida keessa kophaa kiyya kana buluu sodaadheetiin jummaadha guyyaan tokko. Buluu sodaadheetiin biddeena suunii tokko bitadhee kaan ta'u dhabee usee firraa ta'a. Osoo hin taa'u jiru mucaan darasaa guddaan tokko dhufe beektaa. Isaa deemuun arge. Jala fiigeetiin yaa obboleessa kiyya biddeena isiniin qaba. Waan hin nyaadhu isiniin qaba. Bakkumaan bulu nageessi hin kophaa kiyyaan buluu sodaadhe. Kottu naan jee naan deeme. Naan deemee naan deemee naan deemee yeroo san laal bineensi kun waraabessi kun nama nyaata. Yeroo dur haanee ganda tokko wajjin gizee dhaynu laal ganda gamaa sanni gartaa naan jee makriibaa bishaan hedduu. Deem ganda gamaa san dhaqee anasiin galaa jee awwaan suma biraan bulu hin bultu na bira deem ganda san dhaqe. Awwataa yaa obboleessa kiyyaan suma biraan bulaa nin sodaadha. Si fuudhee siin deemee ka'ee. Naan deemee biyya biraa na geesse. Laga kana achi bahee ganda san gama san bulee halkaniin. Waraabessi kayyuus sodaadhean. Garaan na badeema. Osumaan an dhaabbadhu na biraa deemee qalawaa isaa seene. Mana kophaa tokko gala ganda kophaa tokko keessa qaariyaa baafatee jira. Darasaa innis. Darasa. Na didee nama tokko tokko garaa jabaatu jira beektaa. Akkasi boodarra akka fedhe jeetiin ka'ee ganda inni naan jeessan dhaqe. Hoggaan dhaqu darasaan arge wooma darasaan tun nama nyaattuun see kunuu akkasuma godhe isaan uleen naariitiin see hawwan. Qonnaan jaanitti teenyamee kaanii galgala darasaan tun gammade ammaanis alhamdulillah isaan qonnaan jennaan gammade jimaa tokko keessaan akkatti ol deemetti dhaqee qonnaan jaan kottu kottu naan jaan anaas dhaabbatu sodaatu na harkanii bara. Wallaahi taariika san yoggaa yaadadhe nama ajaa'ibsiisa. Bifa saniin boodarra niin bulee osoo hin bulin dura galgalee hanga shaayii booda ni geenye. Edaa darasaan tun hundi waan si ajaa'ibu hundarra darasaa saddeetii bakka san keessa gala. Darasaan sun hundi bakka irraa waa nyaattu hin qabdu edaa. Darasaa nama 10 8 qaariyaan qabdu. Amma oyita shaayii salaannaa nu kaasinaa jaan karam. Hay ganda keessa deemnee waa kadhannaa naan jaan. Amma keetii wajji deeme niin dhaqee ganda. Hunda safara kana jechuun ganda kana asii ati asiin bahi ati asiin bahi ati asiin bahi jedhanii wal qoqqoodan bakka irraa kadhatan. Atis asiin bahi jedhanii tartaa takka irra na kaa'an. Waan isa ajaa'ibu manumaan dura dhaqee akkaan joos naa himanii waa hunda manumaan dura dhaqee sareen nakkaatu bitu. Angaleetiin biddeena hin qabaame useetumaan qalawaa deebi'e. Darasaan kurnanuu dhufan jechuudha. Lamaan qaariyaa fidattee dhufte 8 waan kadhatan fidatanii shuumoo shuuroo waa hunda wal keessatti ispiriis nyaatanii beektaa nyaata ispiriis akkana godhanii fidan wal Niin taa'ee niin ilaale ati yoo maal fidattee naan jaan biddeena itti garsiise kaniin bite san kaniin guyyaa bite san isaa hin agarre kanaan garsiise. Hayituun biddeen muguutu si kan ta'e ajaa'iba jaan akkasitti waan si ajaa'ibu jiru akkasiisan keessa dabarree. Wallaahi egaa akkuma amma siin jeessan lafaan gaafa san miilaan deemee qaroo ture yoo xiqqaatte miilaan sa'a lamaa fi cina miilaan dhiirti ka deemte jechuudha. Akkasiitiin deemee qaroo ture anaa daa'imaa jechuudha osoo hin bal'a kuufuu hin dhiyaanne jechuudha. Alhamdulillah sanis ilmiin gaafa sanii garuu ilmii barakaa qabdu akkasumas dabarsine waa'ee yeroo san keessatti ani fedhii abbaa kiyyaa guutuu waan jiru sanii waan na keessa jirtuuf jecha kitaabban adda addaa bitadhee irratti xiyyeeffadhee waan sheekni qabu kitaaba sheekni qabu hunda shariilee adda addaa bitee dubbisuun ture odumaan daa'imaa san jechuudha. Kitaabban baay'ee dubbisuudhaan akkas Maasha Allah, egaa ustaaza keenya irraa akka barumsa guddaa baratan abdii guddaa qabna. Egaa daawwattoota keenya, ammallee mee ustaaza keenya eenyu fa'aa wajjin barataa turtanii, ammallee eenyu irratti baratanii, namoonni wajjin baratan amma sadarkaa isin irra geettan kan irra gahee jira, mul'atee ka barsiisuu jiru jira. Ustaazawwan yeroo san mee irraa qaraatan yoo dandeessanii fi akkasuma kitaabban qaraa turtan illee osoo nu ibsatanii, yeroon keenya gabaabaa waan ta'eef jechuudha. Kitaabban akka matiniilee afran jaanii darasaan beektu jira. Kanaafi kitaabban Bukhaaris, Muslimis, kitaabban adda addaas qara'an ture. Sanirraa ustaazonni ni nan irra qaree Sheekh Mahmud Mirqaanaa jaanii balballeetti godina Harargee Lixaa kana keessatti majlisa oowwaa ture yeroo san keessatti. Bootaan an ammaan tana siimaa ture tun hundi asii asittiin qara'aa ture. Warroonni nan gaafa san irratti wajjin qara'aa turre Sheekh Mikaa'el Hussein kana fa'aadha. Munashida jechuudha. Munashida keenya kana fa'aadha. Saniif egaa sheekotiin irra hedduu yeroo san keessatti darasaa Baalee baay'ata. Harargeen tun hedduu barnootatti hin damma'ine ture. Darasoonni Baalee kun, sheekonni immoo Baalee jirtu kun irra hedduu isaa warra yeroo san qaree jechuu dandeessa, irra hedduu isaanii sheekota Baalee fi Arsii tana keessa jiran jechuudha. Sanii fi sheekonni immoo yeroo san keessatti ani irra qaraa ture Sheek Hussein Omachoo jira, Sheek Yoonos jira, akkasuma Sheek Mahamad Ahmad jedhanii godinuma Harargee Lixaa karaa balballeetii kana inninis Sheek Mahamad Ahmad jedhanii sheeka beekamaadha. Sheek Hussein Omachoos akkasuma sheeka beekamaadha naannoo sanitti godina Harargee Lixaa aanaa Daaroo Labuu keessa inninis. Sheekotii biraa kanneen ani irra qaraa'u ture godina Harargee Bahaa keessaa madrasaadhaaf akkaan gad dhufeen magaalaa Qobbootti jechuun Sheek Abdunaasir jira. Sheekotii baay'ee dhagaa walii galu. Maasha Allah, Rabbii waan qaraatan waan baratan keessa barakaa isin haa kaa'u jecha. Waa'ee darasummaadha mudannoo illee garagara jira, waan tokko tokko jira, waan bal'aa lakaamu yoo kaafne xumuruu dandeenyu kanin silaasituu qe'ee ofumaa kan keessi dhufaa amma dagachuu ta'e mala. Mee ustaaza keenya, mee karaa barumsa idilee sadarkaa tokkoffaa akkasuma lammaffaa fi yuunivarsiitii osoo hin ce'in dura namoonni hedduun kasi beeke, nama hedduun sababa ka ta'e beekumsi ustaazummaa kunillee akkasuma barnoonni injiinarummaa osoo jiru wanti hedduun si hawaasa biratti si mul'ise, si beeksise rabbii gaditti nashidaadha. Mee nashidaa irraa al takka nu jedhiti kallattimaan duuba si deebisa. Ammaaf ammoo osoo nashidaa takka nu affeerte hawaasni keenya sillee wal haa baru, tarii nama biraa Abdurrahmaan Hussein jennaan nama biraa si uffata danda'a waan ta'eef mee nashidaa takka nu affeeru ustaaza. الله الله يا الله الله يا ربي خالقا يا موتي دچي سمين هندنو سافقا جولي تنيمي نو كچلچي دان ديكا. Akkuma sin jee abbaan kiyya guddisa irratti xiyyeeffate sin jeen ture. Waan daa'imummaa kanarraa haasa kiyya jalqabaan waa'ee daa'imummaa irraa hin baase. Akka tasaa mucoo raayyaa takka akkanaan jette gaafa sana waan irraanfannerraa. Abbaan kiyya illee silaa waa ijoollee haasa'e irraa fakkaata. Ati maali wanni waa ijoollee haasa'e Maal si naqe, maaliif beekta? Ani waa'ee ijoollee jaalala ijoollee na boodaas ijoollee waan hin jirreef ta'uu hin beeku, hedduu ijoollee hin jaaladha. Nama ijoollee miidhuus hin jaaladhu. Waa'ee miidhaatii fi kana kanarratti saniin dubbadhachaa ture. Allah yaa Rahmaan yaa Abbaa Rajummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Gabrummaan hoggaa nu jabaatte akka taanu wallaalle dubbachuu dadhabne rakkanne, akka islaamaattis rakkanne, akka oromummaattis rakkanne, akka taanu wallaalle firra hafuura karatti baafannu dhabne firra. Allah yaa Rahmaan yaa Abbaa Rajummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Allahu yaa waaxidu samadu fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu khayrii na dubbifte hamtuurraan eeydu ifii fayyadamee ummata fayyadu namni ati eeydu abad karaan badu. Allah yaa Rahmaan fedhiin koo kanuma nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Yaa Rabbi khaznaan kee waa dhuman qabu yoonin si kadhadhee waa si biraan dhabu na dubbisi dubbi waan faayidaa qabu jechoota dhaamsisaa ummata dhaqqabu si biraa waan dhabu. Yaa abbaa rajummaa nu tahi yaa Rabbi nutis namumaa. Ahaa. Maasha Allah, maasha. Nashiida sana keessa ammoo wanti sirriitti yeroo hedduu yaada dhufe na keessa deddeebi'e osoo hin barbaanne gaafa tokko fa'aa osoo of keessatti jedhu ta'eenyu ta'uu si dagadhe. Fedhiin koo kanuma nu tahi yaa Rabbi nuftis namuma ta'etu sana hedduun jaalladha keessaa hojjecha tana keessaa egaa nashidaalee hedduudha. Gara duubaatti deemnee nashidaalee ustaadi keenya nu affeeranii kanatti taasisuudhaan mee gara duubaatti si deebisee gara idilee barnoota idilee sadarkaa tokkoffaadha. Isa baratan akkamitti baratan sababa barumsaa hoo akkamitti? Ani fedhiin kiyya abbaan kiyya barnoota amantii islaamaa irratti hedduu cimaadha. Dur dhiibbaa turte ni beekta, barnoota ammayyaa barachuun hin danda'amu ture zaman abbootii teenyaa keessatti yoo maqaa jijjiirratte malee. Yoo islaminaa gadhiiste malee. Sababa saniif islaminaa gadhiisuu irra nuti barnootuma keessa nuyi isinii dhiifne jechuudhaan barnoota saniisii fi isaanis warra barnoota saniin deemus hin jaallatan ture. Maaliif yoo kafartu malee waan hin danda'amneef. Saniif jecha abbaan kiyya jibbansi barnoota kaanii san keessatti uumamee jira waan ta'eef barnoota kaan akkaan baradhu hin jaallatu. Ana ammoo osoo hin baradhu kitaabban Tawdii Ulaakaa Mama Sharii Buluuhaa kana fa'a Abdallaa Bassaamii barreessee waggaa dubbisee ilaalu waa'ee fayyaa kana gagguuree gagguuree waa'ee ministireeshinii kana waa'ee dahumsaa kana gagguuree gagguuree waa'ee doktoronni waan jedhan kana gagguuree gagguuree yeroo inni haasa'u ifiifis doktora barnoota amma warri amma barreessitoonni yeroo ammaan tanaa jiran barnoota ammayyaatis ingiliffaa kana keessa naqa haasa'an oksijiin akkas ta'e haayidroojiin akkas ta'e waan akkana haasa'an waa'ee fayyaa qaama namaa keessaa jechuudha. Dhawannaa onneedha akkaataa isii waa hunda waan ingiliffaa kanatti naqa yeroo san keessatti waa hunda beekuun qaba oksijiin waan ta'e hin beeku haayidroojiin maal yoo waan ta'e hin beeku na rakkisee akkana jechuun kiyya immoo darasootaan kitaaba dhiisaadha gara madrasaa deebi'aa jechuu fedheetii miti yeroo san keessatti ana rakkisnaan maaliin godhe barnoota kana barachuun qaba kanaas akka allachuu waliin fahamuu danda'u waan jedhu sammuu kiyya keessatti uumamte garuu abbaan kiyya fedhuu kamiin godha barnoonni ammayyaa osoo asuma bira jiru lachuu waliin qara'uu danda'u madrasaa barbaaduun qaba fedhii abbaa kiyyaa sana akkana duraan cabneef qobboon deeme jechuudha. Qobboo deemeetiin madrasaa madrasatul Quraan al-Kariim jedhanii magaalaa qobboo jirti asuma wal cinatti eegale lachuutu. Asitti Sheekh Abdul Naasir irraa kitaaba qara'aa asitti immaas madrasaa eegale jechuudha. Asitti madrasaan tunis xiqqoodha hangaa nan fedhu itti na fufsiisuu waan hin dandeenyeef maaliin godhuu qabu. Gara Dirree Dawaatiin kutee madrasaa qobboo seene jechuudha. Madrasaa Bilaal. Madrasaa Bilaalii kutaa 5 irraa eegalee hanga dhumaatti hanga kutaa 8 Bilaalitti kutaa 9 irraa eegalee hanga 12tti ittuma fufee jechuumas. Hanga 12tti itti fufee 12 finnaanis gaachiin gara yuunivarsiitiidha. Barnoota kiyyaas ijoollee barsiisuu waan hin baradhe irraa isa hanga hin danda'us barsiisaa. Nashiidaanis ta'ee waan hin danda'uun islaamaas gargaaraa itti fufee. Asirratti fedhiin abbaa kiyyaa guddaan nashiidaa baasuu irratti ifitti amanaa dhufe. Waan silaa hawwe sana harkachaa dhufe. Xiqqollee taatu gara diinitti uummata yaamu jira. Xiqqollee taatu nama barate tahaa jira. Wanni jiru innis ifitti amanaa dhufe. Akka narraa fedhu san narraa harkachaa dhufe jechuudha. Maasha Allah ustaada keenya mee ammallee gaa yeroo idilee baratan mudannoo hedduu jira. Yeroo mana barumsa sadarkaa tokkoffaa kutaa 8 7 8 karaa 9 sadarkaa lammaffaa yeroo seentullee keessaahuu atillee egaa uf beekte booda barataa wal dhabuu jira. Barsiisaadhaan wal dhabuu jira. Akkanuma faallaasaa walii galuu jira. Ammallee waan gara garaatiin waan qormaataa wal qabate gara biraatiin ammoo jaalala waan jedhamuun namni faallaa ofii akkuma yeroo isaa keessa ga'etti keessaa kutaa 7 8 9 10 kanneen keessatti wanta kanaan baate jaalala nama qabu jira yookaan namarraa isinirraa qabamuu mala yookaan isinirraa qabamuu mala waan akkasii mudannoo addaa yoo jiraateef osoo wal qabsiistanii himtan inshaallah. Mudanneelee baay'eetu jira. Namni qabar jireenya kana keessatti guyyaa fi halkan deemu kana keessa namni waa hedduu dabarsa. Yeroo san keessattis waa hedduu dabarsine waa hunda keessatti wanni qeera feetes dabarsuu danda'u. Walaa qeera jaalalaatiin qabi, walaa qeera jireenyaatiin qabi, walaa qeera beelaatiin qabi. Qeera hedduu jira ilmi namaa yeroo deemu keessatti namni waa keessa hin dabrin numaa mul'atu. Warqii ni beektaa? Warqiin tun ibidda meeqa gubattee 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 kana qaalii taatee jambar. Ni beektaa? Magaalaarra warqii qaali jedhanii kanatti himaa oolan kun ibidda meeqa keessa dabarteeti. Qarshii qofa osoo hin taane bakki isiin irraa dhufte, akka itti gilgilchan, akka itti qopheessan, akka itti dhiyeessan, tumanii kaasanii sababa sii fuudhudhaa waa'ee jigsanii kaasanii. Maaltu sii galaa yoo akkas hin taane? Jireenya baadiyyaa akkaataa isaa, jireenya darasummaa akkaataa isaa yoon beekne wayin beeka jee dillee alimaa tattaa'u kun dillii rabbiin isaan ol fuudhettee adda kun waa keessa dabreeti hundinuu. Wanni nuti keessan dabreen hin jirtu, akka mataa kiyyaattu, akkuma dhuunfaa kiyyaattu waa hedduu keessaan dabre. Wanni garuu waa keessa si dabarsu maali yoo, wanni waa keessa si hulluusisu, akka ati fuuldura deemtu si taasisu alaamaadha. Alaamaan ati qabdu eessa? Ijoollee taatullee alaamaa qabaannaan ni dabarta waa hunda bira. Waa hunda ni hin dhaqqabaa beekta, alaamaa sanis si oofa jechuudha. Maasha Allah. Egaan ustaaza keenya, qophiin keenya mee itti fufaa. Qophii keenya addaan kutuun duratti mee nashidaa takka nu affiraati. Qophii ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa, akkamitti injiinara ta'anii, eessa baratanii, akkamitti baratanii, jiruuf jireenyi kaampaasidha yookaan yuunivarsiitiidha akkam ture waan jedhu gaafilee hedduu wal dura duubaan qabanne, akkasuma haala bultii ijaaruu, amma eessa jiran, akkamitti jiranii, garam deemanii, kaayyoo isaanii maali waan jedhu gaafilee gaggabaabaa qabannee qindeessanii torbaan dhufu itti fufnaa. Dhumarratti ammoo nashidaa gabaabduu akka nuuf dhiheessan isaan gaafanna. Kottu kottu si jaama, diddeen ta'in nawaama, rabbii guddaa si yaama, kottu ta'ii islaamaa. Kottu kottu si jaama, diddeen ta'in nawaama, rabbii guddaa si yaama, kottu ta'ii islaamaa. Maasha Allah. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan TV Afrikaa biyya alaa biyya keessatti sagantaa keenya kan daawwattan hundinuu baga daawwattan, galatooma, horaa bulaa isin jechatini. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan keenya kan taatan, sagantaa keenya guyyaa har'aa wal duraa duubaan kan goolabnu ta'a. Egaan ispoonsarrii sadarkaa tokkoffaadha yookaan ispoonsarrii kabajaadha, Riitaalii fi Riitaaj Home Collection, majlisa garaagaraa, minxaafilee babbareedan, masjidawwan haaraa ijaaramaa jiraniif akkasuma kanneen haaromsuu barbaadan taanaan na bira kottaa jedha. Teessoon magaalaa Finfinnee naannawa Beetel suuparmaarkeetii Shawaa gadi siqee gamoo Madiinaa irratti kan argamudha. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan keenya kan taatan hundinuu, sagantaa kana kan isiniif qopheesse Za'aa Production Afrikaa TV wajjin ta'uudhaan. Egaan sagantaa kana bakka kana akkanatti nu bareechee nuuf midheeksee Ismaa'il Farnicherii hedduu galateeffannaa. Dhuma irratti ammoo egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya, an sagantaa kana qopheessa isiniif qindeesse, isiniif beeksisaa isin wajjin ture obboleessa keessan Haayidar Abdii Bilisummaatiin. Sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kottu kottu si jaama, diddeen ta'in nawaama, rabbii guddaa si yaama, kottu ta'ii islaamaa. Kottu kottu si jaama, diddeen ta'in nawaama, rabbii guddaa si yaama, kottu ta'ii islaamaa.